Nanawwee hawwiin koo immoo tarii hawwii kee ta'uu danda'am. Nanawwee mandaraa xiqqoo sana lafa awwaarri akka garaa waaqaatti dhaabbatu, manoota duufoo dhoqqeen dhoobaman lafa mana dhagaan darbee mul'atu, sanuu gariin isaanii walitti hirkatoo ta'an, shamarran magaalaa diimtuu fi konkonee, gabaabduu fi dheertoo ta'an saalfachaa, ijaan lafa uraa ba'aa dugdarra qabaa wandaboo gadi dheeraa uffatanii qummaadaa karaarra yaa'an. Nanawwee yoo biiftuun hirribaa dammaqxu, lukkuun yoo iyya keessaa fuudhu, dubartii laga buutee bishaan budduffattu, dhiironni immoo dammaqanii meeshaa daldalaa, kaan immoo meeshaa qonnaa tolfatan, iyya moonyee mandaraa sana keessaa dildil jechuun wacuu, isa mucaa xiqqoo hirribaa dammaqsanii buna waamuuf ergan. Nanawwee mucaa xiqqoo mandaraa xiqqoo sana keessaa manoota walitti aanurra deemtee kottaa buna dhugaa jettee waamtu, dubartoota walitti yaa'anii kolfaa taphachaa kaakkisaa, akaawwii lojoo yookaan ephoo fi boqqolloo wal keessa makaa sana barruu harka isaaniitti baata. Waa'ee abbaa warraa